bilbila keessan isin malee namni biroodhaa eeyyama keessan malee fuudhee iccitii adda addaadhaa waan jawwaala keessan keessaa qabdan yoo ilaale bilbili keessan alaatul suuraa nama bilbila keessan fuudhee ilaalaa ture sanii akka inni isiniif kaasu yoo barbaadan aappii kana gabbuufadhaatii itti fayyadama. Suuraa qofaadhaa miti waan namni sun bilbila keessan keessatti ilaalaa ture waliin suuraa nama sanyiidhaa isinii kaasa jechuudha. Egaa daawwattoon kiyya waan kana kan baay'een argeetti fayyadamu viidiyoo kan laayik sheer gochuun nafaa turan hordofa. Aappii kana gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessatti galtanii achi booda bakka sarchii irratti tokko kilikni gootu achi booda bakka sarchii irratti gola Oromiyaatti ni barreessanii gola Oromiyaa achi booda gola Oromiyaa kan jala rasanii baasirratti tokko kilikni gootu ammallee asirratti gola Oromiyaa kan jala tokko kilikni gootu ammallee haala kanas teessifdaa asirratti ta'e foonni sarchii sanarratti tokko kilikni gootu bakka sarchii kanatti qubee faa maa barreessan achi booda sarchii fuulduraan kilikni gootu sarchii goosiftu achi booda haala kanaa suuraa kana fidaa suuraa kanatti tokko kilikni gootu achi booda aappichi gad buufachuudhaaf siree oltaa gad deemtu oltaa deemtu manumaati achi booda dhumarratti qalamanii waan kan birraa yaappii astu qabu fadhaa akka jalatti daawulood kajjattirtii daawuloodii tan turtaniiti aappii kana bilbila keessatti gad buufatanii hayya daawwattan kiyya aappii gad buufattanii gargaltanii aappiin kun haala kanaan simbana maa asirratti yeroo tokkoof kilik gootanii achi booda haala kanaan kun otuni giriinii taatee jechuudha oonii taati booda jechuudha isin malee namni biroodhaa eeyyama keessan malee bilbila keessan fuudhee iccitii adda addaadhaa bilbila keessan keessatti yoo ilaale waan namni sun bilbila keessan keessatti ilaalaa ture waliin bilbilli keessan suuraa nama sanyiidhaa isiniif kaasu.